Goota. خلاص ما أعرف وين كنا نمكو ما أعرف وين كنا نمكو غوت ده بشان يتقطعون سموره فايديس نديما ورق اولو كان بيبي نكان لا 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 انفدر انفدر Animo. Ay, ya Rabbi tifayis, ya Rabbi birmadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee warra namoota biraas akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota koo jirra jirtu baga jiraattan bakkuma jirtan maratti Rabbiin fayyaa nagaa isin godhu isiniin jecha obboleeyyan kiyya. Yaa Rabbi fitinaan humti dilli kun maaliif akkana jara kana fatanta dhugaa Rabbi. Yaa Rabbi gaala narraa guutibboo yaa Rabbi ati wallaahi ay maalumaaf akka namoonni wal jibbaa isiniin jedhe. Akkuma agartanu ammoo rakkoon Oromoon walirratti deebiftee
tiiktookii kanarra waan deemaa jirullee agartanii wallaahi baay'ee tokko nama sodaachisa dhugaa rabbi. Wallaahi Yuusufii haala kana keessa jira obboleeyyan kiyyaa du'aa godhaa fi wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Yaa jarri hundinullee dhaqanii wal argatanii Sulumaanis gaaratti dhaqe Liinaanis akkasuma dawaa waan jiru qaqqabatanii dhaqanii garuu dawaan kuni namicha duraanii sin fayyisa jedhaa turetu waa cimaa wayiitti kennee sammuu isaa kana keessatti akka inni baqqaan jira mitire. Wallaahi kanattu sammuu isaa kana keessaa bahuu didee itti fakkaata. Ani immoo akka yaada kooti wallaahi utuu calluma jedhanii akka kana gaggarsanii ka'anii jechuudha. Mataa isaa kana hundarra haadanii mataa sana immoo fuudhanii jechuudha. Dawaa waan argan gatuutu hin taane dawaa bishaan quraanaa itti naqanii akkasitti jechuudha. Hin fayyade yaadaan wallaahi waa malee miti wanti akka jarri rifeensa sanallee irraa haaduu yaadanne jara godhaaru waa malee miti rifeensi sun mulluccadee irratti warraa bu'ee obboreedhe yaadaan. Qorichi sammuu isaa keessa kaa'amu kunillee silaa sammuu isaa sana keessa garseenaa bakka rifeensa kanatti godhameera waan ta'eef rifeensa kana shulluq godhanii irraa muranii akkasitti jechuudha. Wallaahi silaa hin fayyade yaada. Mee maal jettu isin koomantii jalatti barreessaa fi garuu koomantii namaa hin dubbisanii laata yoo yaadatanii dubbisan. Yaadatanii yoom dubbisu gaa'es wallaahi jarrinuu ofuu wallaalanii yoo koomantii yoom dubbisan silaa immoo sheer godhaati biraan nagaa yoo akka tasaa akkuma tasaa wayituma viidiyoo utuma yuutuuba olaanaan yoo argan rifeensa isaa kana irraa muraa gaggabsaa kaa'aati rifeensa isaa kana irraa muraa hunda isaa haaduudha malee malaaxaa godhanii jechuudha achi biqiluufi. Inshaallah fayyaa taanaan mataa nama bor biqila kan dhiiraa fa'i akka dhalaati miti takkatu marga. Akkasiniin jedha obboleeyyan kiyyaa wallaahi baay'ee tokko garaa nama nyaata. Haala kana keessa irraa du'aa godhaa fi egaa rabbiin qalbii jaraa haa fayyisuu qalbii obboleettii qalbii obboleessaa hunduma jaraayyuu rabbiin qalbii fayyisee warra waan kana hojjetaa immoo rabbiin haa yeellaasisuu. Jedhaatii du'aa godhaa fi hedduu wallaahi hedduu nama gaddisiisa. Akka rabbiin fayyisutti du'aa godhaa rabbiin haa fayyisuu Yuusufiin rabbiin haa fayyisu jedhaati. Koomantii isin barreessitan waan akkasii malee waa biraa wanti isin barreessitan hin jiru. Jarrillee wanti jarri dhaammataaru du'aa akkasin nu gootanuu viidiyoo kana waraabnaa du'aa nu godhaa nu akka jaraa siiriin hin deemnu rabbii kaaliqa tokkichatti hirkannee deemna isin immoo du'aa keessaniin nu bira dhaabbadha isiniin jedhani waan ta'eef du'aa godhaa fi waan qabdan irratti sheer godhaatii akka nama hunda bira ga'e namni hundinuu du'aa godhuuf isiniin jedha obboleeyyan kiyyaa. Egaa wallaahi nam tokko beekanii fi miti yookaan dhiiga kee waan ta'eef dhiiga oromummaa obbolummaa walitti qabna afaan tokko dubbanna. Kanaaf yeroo hunda irratti waraaba malee anaafillee obboleessaa garaadha tokko keessa baane miti obbolummaa islaamummaa walitti qabna miidhama namaa kamittuyyuu ilma namaa ta'anii gammaduun hin ta'u nama miidhame mara yoo isinii dadhabame
olataa yoo isinii danda'ame du'aa godhaafi isiniin jedha. Namni rakkina namaa, namni dhukkuba namaa, namni gadda namaatti gammadu jira jedhee hin yaadu. Wallaahi rabbiin inni nagaan biyya keenya nu baase, nagaan biyya keenyatti nu haa deebisu jecha. Biyya nagaatti biyya keessa jiraannullee biyya nagaa nuuf godhee, nama isaallee nuuf godhee, nama nagaan dalagatee gara biyya ofii galu rabbiin nu haa godhu.